جوازات حقت حبشة ارسلوا jedhan. Jawaazaa keessattu nu erge malee mootummaa keessattu nu erge malee. Embaasii keessatti akka kana Itoophiyaan jeeqaa jiru, rabbashaa jiru, ashabbaarii jira jedhanii erganii jirra embaasii jechuudha. Ashabbaari jira jedhanii, waan biraa jira jedhanii, ka gurra keenyaan dhageenye embaasiitu nutti isin erge. Mootummattu nuti itti isin erge malee nuti isin bakka kana dhufne yalla alabaas gama makiinaa koraa jedha. Achi nu geessanii akkaataan itti nuti qabamne baay'ee nama yaaddessa. Baay'ee nama dhagahama. Nuti oolmaa hedduu wajjin achi keessa jirra. Nama laaftuu simachuuf bakka sanitti hin argamne. Jeneraal Kamaal Galchuu qofa simachuuf bakka sanitti hin argamne. Paartii biyyoolessaa Oromoo deeggarra jennee dhimma siyaasaatiif bakka sanitti walitti hin qabamne. Keessummaan kabaja, keessummaan ulfinna. Isa nuti nama baay'eedha. Nama tokko mana manarra waamuu irra bakka sanitti yaamnee waan of harkaa qabnu waliin nyaannee waliin dhugnee kennaa of harkaa qabnu isaanii kennine kabajaa ofirraa geggeessuu barbaanna yeroo sanitti. Kabajaa kana nu harkatti hambisanii, daadhii keenya nu harka jissanii, micciirraan keenya nu harkatti hafee, kennaan gootota keenyaa suuraan hojjenne harka keenyatti hafee, akkasumas wantoota hedduu hedduudha waan dabarfachuu barbaannu waa hedduutu iyyuu keessa keenyatti hafe. Hayyee. Kamiifuu jechuudhaan amma akka social media kanarratti Jimma yookaan Baalee yookaan Arsii yookaan Gelemeleetu hin ta'in dhimma sababa hadha harka qullaa uffata tokkoon biyyatti seenne embaasiidha jettu. Embaasiidha. Ammallee mootummaan keenya mootummaan keenya nuti hadha harka qullaa gallee jiru. Nuti buqqaatota Baaleetiin garaagarummaa hin qabnu. Buqqaatota Sumaaleetiin garaagarummaa hin qabnu. Ijoolleen irra kufanii warqiin ka 10,000 asiif bitutu ciramee irraa badee jira. Qabeenya keenya ka madaamii bira osoo dalannu riyaala osoo irraa fudhatin 7,000 8,000 ka irraa qabnu jira. Ammataa kiyya madaamii biraa qaba. Birrii takka hin fudhanne gammaatitti. Kana kan sababa imbaasii keenyaatiin nurratti raawwatame maal waan ta'eef gurra nuuf ergisanii hin jiran. Gurra illee nuuf haa laatanii. Rakkoo keennallee nuuf haa hubatanii. Mootummaa jechuun abbaadha. Abbaan rakkinna ilmoo ofii yoo hin hubanne eenyullee hubachuu hin danda'u. Kanaaf rakkinna keenna mootummaan nu haa hubatu. Akkasumas miidiyaalee keenya kan nuti keenna jedhee ilaallu irraa komii guddaa qaban. Hayyee. Miidiyaa